ajjeese har'atti barfate. Oduun cireen hojjetiin yeroon baay'ee natti deeme na ajjeese har'a. Na ajjeese yaa Rabbii kiyya. Yeroon natti barfate akkamittiin kaasa gaama natti naannoo laarra na ajjeese yaa Rabbii kiyya. Maaluman jedhaan sa'aatiin deemeera. Abdi kai cireen dhaqqabe. Kai cireen dhaqqabe. Bari yeroon natti deemime nan rafe. Sa'aatiin meeqaayyuu? Haa? Sa'aatiin meeqaayyuu guyyaa fakkaata lafti. Maal guyyaadhamu? Xiqqoo sitti barfate bar. Dhiifama garuu dafee waan si kan si firribatu naan deeme bar. Ati rakkoon qabu dhiifama maal barbaachisa? Nyadu sitti barfate yani ganaan deeme waan ta'eef rakkoon qabu. Abdi nyadu dhiifama ishii jarjera nan dadhage nyaanni soo mi'aawu baate uumaa nuti. Rakkoon qabu. Dhiifama natti barfate bar. Maalati yeroo hundaayyuu dhiifama naan jettu. Anis namaa bara akka kan kee. Atis nama naa gadi miti naa oliis miti. Barnam barfate. Dhiifama na gaafatte yeroo hunda maal dhiifama wanni na gaafattu? Dhiifamni aadaa keenya bar. Aadaa keenyallee ta'ee nama ta'ee namni hin dogongorre waan hin jirre ati dubartii taate ati dhiira ta'ee dhiifama ati osoo beektu waan na dabarsineef dhiifama yeroo hunda dhiifama naan jette amal. Dhiifamni aadaa keenya amma rakkoon qabu. Ta'ullee atis nama akka kiyyaati. Nyaadu dadhabbii nyaadhamu sitti barfateera. Ani booda waan hin ba'uuf rakkoon qabu suu ta'e nyaadha. Nyaadhu daruu dirqama nyaadhu. Nan nyaadha. Abdi garuu baay'ee isaan deebi'eera dhiifama garuu sin tursiisee mati yaa. Rakkoo. Dadhabbii fadhuutti bahe kara dalagaa. Ani xiqqoo si duuban ba'a waan ta'eef rakkoon qabu dalagaa fixeen ba'a.
برفتنتي لا أدرككم تاكسي يلا نقعد شيء قويا غاري ماشي تشاو يا ربي مش أنا باي اتباع تريتنا نهار ربي فما اللي نقافتين جرا وجي ربي كان يا ربي مش أنا بسيت ما ربنا كني يا ربي قالتهم يد كم بلشك يا هند ما نتلك عين يا ربي كي أنا رنا دبرت أنا رنا ما نكني إستي ما نكو جالك وإجرا يا ربي كي قالتهم يد لما تندب وأنا راودي هند ما هو يا ربي فما نقول يا أيوه نما كنت جيتش أنا ما رأوا نقرين نما عجيبة وانا نمجي وانا دما رأي فتا يا ربي كيا يجمع لا يرانا كابي بيتشا أدراك يا ربي وانا وان بلش يفهم يديه نوجين جراتشو سا نجالتي نوجين جراتشو ساتف أدراك يا واقعيو كيا ألا مهم تورانا كابي ألا مالك أنا نراف أتي إبى اللي موتي ألا صدا دوان تف ألا مسرانا كابي أدراك يا ربي كيا تجاللك يا كان متى نتنافوف سيسي بركنا إيرجيتش نماتس دعوة سنجرو غرو يا ربي كيا إيرجيتش هذا مناسب أجيفتو تكفى كنا نرجع وان تف أدراك يا ربي كيا عمل ساكنا عمري قوتو إرتنا إرافدو أدراك يا ربي كيا أدرا سنجر إجرا أما كأيتن رياتي يسمبر لكأيتن النجا قافت إتكوشي برتوريد الدفء ديبي عبجي دف لا كان وجه دف الدفين ديبي كأين ديمي نجا دان لكأيتن بيكو بودا كنا قافت شون كبا esa categoria me bater pela esa categoria pode vir daí tirar esa categoria pode vir daí tirar China berpada berbalik. Nyan orang jiran. Nyan dibuatin gitu. يا واقعيكم هذا ما دي كمان نقول من درا قليمتي يا ربي لا كان نجنا وين جن يا ربي ما من جيران هذا ما دي كمان نقول بقى شيء وما ترى متر هذا جراتي شيء ما يجتا من تقول يا ربي كي يكاسي بيك يا واقعيكم أنا درس مالي جيران دي فما نقول ورا
eessa deemte? Laaqana nyaattee? Laa eessa nyaadha nyaanne laaqana. Barbaadee dhabe kushiinaallee seenu hin jiru laaqana. Dhiifama nan ture mati hiriyaatti san bira deemete namni dhuma achi turee dhufe. Dhiyoodhuma kanan beeme hin turte dheeti nan har'ammoo yeroodhaan daftee dhufte. Haara rakkoon qabu dhiifama maaliif barbaachisa? Suutuma dalagi malee of hin cinqin rakkoon hin jiru. Ati yeroo hunda dhiifama na gaafattee of hin cinqinidhe. Atis nama akka kiyyaati namni waan balleessin hin jiru. Kun ammoo hiriyaa kan kee bira deemu hiriyyittii tan ta'e bira deemuun balleessaa hin jedhamu. Dhiifama barbaachisu suutuma dalagi tolee. Dhiifamni aadaa keenya bara. Tole yaadini ati waan akkanatti an siin lolu maal taate? An nama yaadu tokko bara dubartii jechuun haadha teenna dubartii jechaan obboleettii teenna dubartii jechaan jaartii teenna. Dubartiin osoo hin jiraanne addunyaan kun hundi jiraachuu hin dandeessu. Teekinooloojiin kun mootummaan ummanni biyyattii tana hoggan ummanni biyyattii tanaaf waa hunda biyyattii tanaaf gumaachan hundeen isaanii dubartii irraa. Kanaafuu iddoon dubartiin na biratti qabdu guddaa waan ta'eef ati akkanatti ofiin sodaatin tole ansiif nama amanoodha. Atis naaf an baay'ee si amana waan ta'eef akka ati of dhiphistu hin barbaadu tole. Galatoomii abdii. Keen daddafee si hojjedha. Tole suutuma hojjedha. Yaa ta'u amma kanan ka'ee si hojjedha. Tole. Yaa ta'u. Ijoolleen hiriyaatti iyyaa takka illee ni dhufuu barbaadanii dura naa bilbilanii turani. Jabeessi hojjedhu tole. Omaa rakkoo hin qabu. Tole. Amman dafeen hojjedha. Tole. Of hin cinqin. Sena. Dhuftanii sena. Ahleen nagaan fayyaa keessanii nagaa dhuftanii nagaan fayyumami kot ustan akkamisi fayyumami jiruun keessan maal tura abboo nagaan hin jetta maal waatu du'emu nagoo maal tura maal abboo nagaa maaltu jira akkam nagaa takka nagaa yaa akii bakka gabbaan itti juwaan gaarii nama nagartu nagumami naga galata rabbi afannee qabanna jireenya rabbiin namaa kenne alhamdulillah jennee gammannee jiraataa jirra qulqullina waan biraallee dhabnu qulqullina onnee keenyaa waan qabnuuf galata rabbii bareedaa maatii keenyaa wajjin nagaan jiraataa jirra. Nullee nagaa jirra galata rabbii jaartiin ta'uu isa baate. Jaartiin tiyya gadi baate mana gabra baadda. Garan baate. Cadhisteetumaan akkana gadi baate eessa akka baate hin beekne. Maal galaalaa gadi baate? Gara alaa gadi baate na fakkaate kushiinaallee ta'u. Abboo dhagaye siif dhufne quba kana ajaa'iba ofirraan muran waan siin jennu namni guutuun si jaalata beekaa siin jenna namni hundinuu beekaa siin jaalata namni siin jaalanne hin jiru guutuunuu akka jirutti kanaaf siif dhufne waa sitti himna maal namatu ala jira laa oomaan jirani rakkoon qabu maa nagumaami dubbadhu oomaan jira waan nu siin jenne nurraa fudhatta siif dhufne waan naa taataanaan hin fudhadha waan naan taane taanaan hin fudhadhu waan naa taa jettan gabbaanus waan gaariin dhageennu bakka geenne hundatti homa dhageenne namni homa nutti hima homa jaartii kee dhageenna gara ol baanus gabbaanus bakka hundaayyuu nama tokko iyyuu hin jiru obboleessa biyya maaliin nutti maal abboo namatti homaan duune gara du'iitii maal garuma du'aa kanatti fiidhaan atuu duute du'a deemaa dummaanu du'e akkamitti nama du'e du'a deeme jee lammataa fa'a waliin deemu akkoo tasfaayee hojjete bakka lafa waliin argina isii namaa wajjin mana namaa seentu as kan jiru isii tagaagalumaa dhiiraa wajjin deemtu dhiiraa telefoona keessatti Sija keenya arginu waan bira maaliif kanaaf na qoftu hin turtan sija keessanii argina ija keenya arginu ijoollee waliin galtu guutuu ni odeessu akkanatti nuti mukaan tasfaayee duuba akkanatti manatti ol dhaqee akka fedhe godhee garan oofee garan beeksisa suuraa waliin keenya isin argitan ija Sija keessanii keenya ijoollee ni waamna galatoomaa yaada kan naayinuu keessanii galatoomaa tole jaartiin tee karaa irra hin jirtu karaa irra deebisi nagaatti
hin godhaafi ummata hinaaftu isinii warri jireenya namaa nama gaarii jiraatu addaan diiguudhaaf deemsitu warra itti taphattanii barattanii taphadhaa malee ana abdiin sirriitti nama yaadu jaartiin tiya yeroo isiin dhiiraa wajjin deemtu isii argitu yeroo san qabdee maaf itti namaa muudabde hanga waree natti himta isii dhiiraa waliin mana seentu yeroo san qabdee maaf natti mul'isuu dide yookaan qabdee footoo wayii kaaftee viidiyoo kaaftee maa natti hin agarsiiste osoo dhiirri gariin illee hin jirti kam akka dubartii oduudhaaf walii gad deemu diinni kiyya hamaan jara malee gumee kootu mee maal barbaade moo koota maan si barbaade dalagaan qaba bar dalagaa finne dalagaan biraatu uumamee jira dalagaa maal hojjetta maaltu uumame hojii manaa nuu kenneera uummanni an garuu asiin dura waan badduun illee sin beeku si waan hamaa hojjette illee hin beeku ijoolleen hiriyoota kiyyaa ka dhufan kun jidduu kiyyaaf kan kee marzii buusanii deemanii jiran akkasitti summii jidduu kiyyaaf kan kee buusanii deemanii jaartiin tantee ebaluullee telefoona kenniti ebaluu wajjin deemtee raftii maal jedhanii naa himani an ammoo si dhossuudhaaf jireenyi dhossaan waan hin barbaachifneefi kanuma sitti muuf an garuu gara kiyyaan namaa wajjin si argeen jiru jarrillee silaa yeroo si argan san si qabanii yookaan yeruma san na himuu qaban malee osoo naaf yaadanii dubbii dhagayan haga ati waa balleessitee kaate na himuun qaban silaa balleessaa kee irratti yeroo san si qabanii kaanii osoo na himanii irraa fudhadha akkasi jaartiin tantee baddeetti hoteela kaanii kaa irra deemti ati waan akkanaa ni beekta bar maalat naman tuani nammoo wayituun beeku nagaa naman beekuun arge nagaa nan gaafadha nageenyi immoo ka waaqafi waan ta'eef nagaa jedheetinan nama ati nama taatee nama bira dabartaa nama beektu tokko akkam waltan jedheetin nageenyi ka waaqayyooti nagaa garuu eenyumaayyuu gaafadheen bira darba naman beeku malee kanaan ala wanna nan raawwadhes hin jiru wanti nani beekus hin jiru baay'eetu na duukaa deema si jaalanneedhani guyyaa tokko immoo ani si dhokseen beeku galeetuma sitti maamoti ani mees dhoksu ammas taanan immoo dhufanii lakkoofsa kana jaarsa kee dhoksiti nu bilbili rakkinni yoo jiraateedhani rakkina maaliti maaltu dhalateennaan zim jedhee jaarsa keetitti na hin kennin jedhe lakkoofsa kana naa kennee ba'e bar riyyaan kee anamma dhufa sun lakkoofsi kama hiriyaa kiyyaati anus hay kaalatti si rakkisan dhiisanii dhufanii manatti anaan jaartiin tee badduudha jedha siin atiin gaariidha jedhanii lakkoofsa sii kennan way baga waliifuu amanamoo taane baga kaalaa hanqatee jennaan manumattuu dhufaniiti si janatu jalqabani naa jaabe bar jaarsa kee dhoksii jedheen akkatti dhoksaadha natti kenne amma waan gootu akka waan bootu ta'iti rakkin irra jira maali jedhiiti bilbilfidiif telefoonatti ammumatti bilbiltaan ijuma kiyya yaa ta'u jireenyi ilaal jireenyi qaldiin hin jiru jireenya jechaan lubbuu kan keeta jireenyi taphan barbaadu itti galchi akka waan bu'aartu ta'iti waan jettuun natumee manaan ari'eeraa jedhii tilbi an akkasi kara daandiirra dhaabadheeraan akka hoottu jedhiin dafi bilbilte jaakas atin dubbate akkam nagaa maal taatire maa bootta maaluma jaarsi kiyya naari maalu karaarra hin jira jaarsi kiyya na tumeme na baasee barme na tumee erga sin baatanii way si miidhe way si caccabse miilli kee naguma qabaame sin caccabsini harki kee way si cabe naguma qabdaameefi fuula qofan na'ii ta'e rakkoon qabu sullaa rakkoon qabu kalaas kottu rakkoon hin jiru kottu eessa wal argina ree taaksii qabadhu nan bilbili yalla bilbiluma kanaan amma eessa jirta reeti maalu amma mee karaa gubbaan jira akka obboleettii keetiitti na raaltaaree nan dhufaaf akkam na eegdamoo kottu rakkoon qabu baateeti amma maal akka mee maal jedhee si himuu danda'a atummaan kottu bayii kottu atummaan akka obboleetti akka jaartii si qaqqabadha rakkoon qabu atummaan kottu ilaal jiruu namaa oli si jiraatu obboleessa kiyya isii qofaa miti walumaanuu dhufna walumaan akka jaartiitiin nu qaqqabda
Dhageettee abbaa? Sila kun kiyya moo waan hin dhageesse? Maal kana Kan hundaasitu nu godhe yaaki bilbila namni kennu naan jedhee. Si anaan. Si kushinaa jirtu namni itti na ergisi Si, yaaki. si, anaan. Yaaki wamatti na gootu warra abbaa waan himatee Si, wallaahi. si, anaan. Kan abbatu na godhe kan hundi. Si, anaan. Yaaki situ na godhe Si, baalage. Laal bareedduuti. Dura nu diiguuf dhufanii amma of lamaanii waltu maarti. Ansiif amanamoo taanee atis naaf amanamtuu taatee jennaan jireenyi kiyyatti fufe malee osoo an nama dhamaa ta'e sekendii takka keessatti addaan diigamnee ture.